Kijibdoonni as gubbatti yaatee iyyitu afaan bantu tunniinis rabbi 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 tikkittiin namni dhibbi miliyoonni takka itti duulu akkamitti isinitti hin akka teessanii tanaa mitiiti. Nuuriyaa habiibti. Waan gootu hin qabu dhugaadha. Namatti dhugaa fakkeessuuf isin fakkaata fandaan isin bareetumtan kun. Fandaa kanatu Sa'idiin irraa godhuullee nama hin dandeenye ta'ee kadhataa ture. Sa'id narraa gad dhaabbadhu. Bayi waa'ee bultii tiyyaa keessaa bayi anaaf jaarsa kiyya jedhu jedhee kadhataa ture. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota warqee shoo jirra jirtu akkam jirtan nagaa qabdanii jirra. Jiruuf jireenyi aafiyaa dhibaadaan maal fakkaatti isiniin jedha akkam jirtan nagaan keessan alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Harkallee narraa jijjiiranii jiranii wallaahi xiqqasho lafee walitti deebi'u jirti naan jedhan alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Homate kan ta'u qoca namni sitti mure jennaan rabbi keessa jira jedhe. Kijibdoonni as gubbatti yaatee iyyitu afaan bantu tunniinis rabbi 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 jetti. Haqa beekaa bar rabbii akka isaanii yookiin akka namaatitti waan namni itti himeen hin deemu rabbal aalamiinni subhaanallah. Aalamiinni quluuba namaa kana gadi arga jechuudha. Quluuba namaa kana beeka jechuudha. Tamaam yaa obboleeyyan kiyya dhiifamallee narraa ta'a wallaahi daawwattoonni kiyya isinillee cinqeetiin jira. Sila aniin takkittiin namni dhibbi miliyoonni takka itti duulu akkamitti isinitti hin dhaga'amne. Nama miliyoona takka dharaan sanuu zulmiin haqa beeynan diina haqa ka beeku rabbal aalamiina tokkicha itti rakkata namuu. Tamaam waan har'a achirratti ol bayanii fandaa achi gubbaa afaan banu kunniin guutuun fandaa kijibaa huffeetuma jechuudha. Sa'aadaa dhaynee manaa dhabneeyii. Mana sa'aadaa dhaynee manaa dhabneeyii. Bismillaahi irrahmaan irrahiim. Shiish. Nadhoo akka teessanii tanaa mitiiti. Nuuriyaa. Habiibtii. Tamaam. Yoo barbaaddete akka teetii 20 siif hayaatu walirratti nama 100 ta'e anatti kottaan dhiiraa sodaadhee takkaa mana kiyya keessaan dheessine. Mushi isinii tanaa mitiiti. Hardhaa harka tokkicha kanaan jirullee wallaahi abdiin qaba akkaan ofirraa isin dhorgu isin lameen. Lameenii miti akka teessanii dachaa shan godhaa fidaa kottaa. Ishraa akoo. Ansaa aadaa. Osoo wal beeynu garuu miidiyaan tole achi gubbatti ol baatanii afaan gooddan qabu jette Oromoon. Afaan gooddan qabu dhugaadha. Namatti dhugaa fakkeessuuf isin fakkaata fandaan isin bareetumtan kun. Fandaa kanatu Sa'idiin har'a bakka tana geesse laa. Sa'aadaani sodaattee nama meeqan naan jechuu jiru. Gaafa duraa akkana godhan jenne akkana godhan jenne maan godhirree maaliif akkas hin ta'irree naan jechaa turtan. Gaafa san waan isin har'a dubbattan safuu har'a isin dubbattan tana na dhoorge akkasitti haga isaan daangaa taran taa'ee eege. Gaafa san warri kijibdoonni amma afaan Oromootuu qajeeleen haasoyne tamaam. Safuu afaan safuu Oromoo hin beeytu dhiiraa wajjin hin dhalanne maali hin taane warri naan jettan dhiiraa wajjin dhaladhe. Leesh dhiiraa wajjin hin dhalatin dhiiraa wajjin dhaladhe dhiiraa wajjin jiraataa jira. Dhugaa isinitti hin fakkaatin fandaan tuman kun yaa obboleeyyanti. Isin gowwoomsuu barbaadaniiti malee roorroo namatti roorrisan osoo argan awwalarraa haga boodaatitti sa'id kanamaa jetta sa'id kanamaa jetta warroonni naan jettaniif jechuu isiniif hin dhufee waraabee manaan jiraa dhufanii hayaatii fi nuuriyaan. Tamaam. Har'a silaa mana kiyyatti galuu hin feene. Garuu wanni mana kiyyatti na galche obboleeyyanti. Tamaam. Sodaatteeti miidiyaa gubbaa bayanii bar sa'aadaan sodaatteeti Nuuriyaa sodaattee mana keessaa baddee mana keessa hin jirtu mana shabalee oorootuuf jira. Mana shabalee oorootuuf takkaan dhayne. Daawwattoota argaa jirtan isinillee kijiba isaanii akkanumatti meena xibii irra qaba. Mana shabalee oorootuuf takkaan dhayne. Mana shabalee oorootuuf dhaquun kiyya gaafa dura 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 biraankii hojii dalaynu osoo nan Abubakaritti hin heerumin dura dhaqe. Tamam mee viidiyoo tokko ka mana shabalee isinillee ni beektan daawwattoota mana shabalee oorootuufitti waraabnee nu isinii gadhiisne hayyee as baasaa. Mee kijiba uummata kana uummanni kun bar qabrii hin qabanii bar. Uf dura keenna maaltu nu eeggataa addunyaa tanarratti waan abatta yaa nuuf se'anii bar dhiiraa dhalaa. Lammaffaa Sa'id kana isin duratti bahee obboleeyyan tiyya osoo isin kana jibbullee kana jaalatullee sa'aadaa sirraa gabbu'i miidiyaa irraa gabbu'i osoo isin naan jettanii kadhataa ture jechuudha Sa'id kana sodaattuullee ta'ee kadhataa ture. Waa godhuullee nama hin dandeenye ta'ee kadhataa ture. Sa'iid narraa gad dhaabbadhu. Bayi waa'ee bultii tiyyaa keessaa bayi anaaf jaarsa kiyya jedhu jedhee kadhataa ture. Didee xaax jedhee xaax jedhee xaax jedhee ofiif oofee warra isa jalaa dibbeetumu waliin osoo akkana dibbeetumu har'a rakkoo tana keessa seene. Rakkoo tana keessa seenee mana hidhaa san keessatti amma kalee ol naqeemi har'a qufaan qabeeti har'a nama itti ergee ilaalchisee Qufaan qabeeti akkana lubbu jira laal. Dhageeffadhu Nuuriyaa Tuuba sirraa laalladhu yoo nama taatee namummaa qabaattee akka kiyya qamisii godhattee ka deemtu taate. Tamam wallaahi billaahi tallaahi sin sodaadhuuti. Saf jedhii koottu naa dhufiin si laala akka ati itti ati waa na gootu. Hayaat obboleettii tiyya qaali. Wal kabajaa turre. Wal kabanya saayiditti tiyya geelee tiyya. Tamam kabajaa san ofiif ofirraa lafa kaayaa jirta atis. Akkuma gaafa duraa siin jedhe kabajaan kuntaala abba qonxa deebisaa jedhe. Nama of kabaje namni ni kabaja. Viidiyoo gaaf durii ati waraabdes argeetuma cal jedhee dhiisee irra kute. Wallaaleeti miti arraba ati viidiyoo duraa irra na arrabsitees akka gaarallaa guyyaa tokko nama tokko fakkaataa guyyaa tokko nama takka fakkaataa haasa'u jirta sirraan bareedu. Tamaam. Osoo of kabajjee siin jechuu barbaadeeti ayaatti. Tamaam. Ayyoo naa dhufuu barbaaddan siif nuuriyaa wal qabadhaati. Koottaa waan na goota wayita ilaala. Ee kun harki konna dhukkubaa biree innuu na dha'e harka isin ammoo Leesh isin qabrii hin qabdanii leesh rabbi hin sodaanne. Luudii qabrii addi gadi buutanii bari ijoo uummata warra asirraa iyyuu kan. Akkam ta'uu feetan isin. Ani uf wallaale ka nama kana addaan hin bahin. Inni hin dhooyne yoo darajarraa kufte taatee ma hayaa sirraa fokkota wallaahi baay'isee sirraa fokkota wallaahi. Sillee osoo taate akkasuma jazaan ammaa olteen bultu dhaabatan nama dhaqqabdi. Boru si dhaqqabdi sillee leesh kijibuu maaliif si barbaachisa? Argitee jirtaa? Nu bira jirtaa gisee san? An habiibtii tiyya akka keessan jaahilaa mitira. Ni sodaadha wallaahi rabbii kiyyaa ni sodaadha. Dhara nama tokkorra kaahee osoo isaa miti sa'idii wajji nyaadhee dhugee kanaa miti kabajaan godheef na didee sa'id achi gahe malee. Isaa kanaa miti osoo diina kiyya nama diina kiyya nama nama ajjeese osoo taateeti silaan. Tamaam dhara irran kaa wal fuudhee. Waan jarri nan godhin na godhanii hin jedhu. Isaan uummata dharaan uumamee dharaan bakka tana gahe jechuudha. Dharti ammoo na biratti hin dalagdu. Mee wallaahi kaanuma laalla. Anaa rabbi qabate isinii wal qabate ni laalla. Ana namallee hin dhabne ani darzaanan qaba nama garuu akka keessan kanatti gubbatti ol bayanii haa papapapapaa miidiyaa irraa haa jedhuu haa dhaban malee. Miliyoonaan qaba lafatti yoo sa'aadaan adda jirti itti roorrisna jettanii ka yaaddan taate hin yaadinaa ni beeytan isinillee. Foon kiyyaa miti halagaan na wajjin kufee ka'a na beeytani. Tamaam. Maaliif of hin kabajne yaa obboleeyyan akiraa? Osoo of kabajjanii hoo wal nurraa fokkataa osoo of kabajjanii hoo. An haasa'e kana hunda namni na haasofsiise waan kana hunda namni na godhe isini of kabajaa. Gaafa duraa gaafa ani Sa'id Dhaabbadhu Abubakariin jala dhaabbadhu bahi waa'ee keenya keessaa hin jedheen dideeti Sa'id laaqqatee hanga har'aa ana malee namni jiru jee sadarkaa tana gahee ni beeyta. Tamaam sa'aadaan jaalattee giddiin itti dhufu. Namni guutuullee sa'aada maaliif waan hin godha jette san hin godhirree akkana jetteen dhaadanne akkana jetteen dhaaduu san godhuu dadhabee miti miti dhiiga oromummaa gizee lama sadi irra deebi'ee isinii waraabe viidiyoo akkana jedhullee isiniif illee daawwattoota dhiiga oromummaa saniifi ijoollee as keessa gubattee jira halagatti hin kennu namni kun obboleessa kiyyaa innillee haa hamtuu narratti yaadu wajjin nyaadhee dhuge diinatti isa hin laadhu gizee takka dhayanii maa qaamni isaa laalata jedhee osoo ani taa'ee isaaniif azzanee isinitti illee daawwattoota kiyya dhaamsa godhee himu ofii isaatiif godhe Said. Waan nama haalatu takka hin qabu. Harki abbaa dhufkaa hin ajaa'u jette Oromoon. Ofiif of godhe. Amma mee hayaasa waan isiin haasoytu yaa obboleeyyan tiyya. Bar waan takka irraa hin beektu. Maalayaanii gabbanii miidiyaa irra taa'anii haasa'uun esh faayidaa. Gattaa gabbu'a qabrii dukkana isin eeggata. Warri kijibaan akkana olii gad xarr jettanii bibbitamtanii akkana godhattan isinirraa fokkataa dhaabbadha. Lammaffaa Mush mana dhuftee mana kiyyaana dhabuu mitiiti. Ani yoo si ta'e, yoo jaarsa kiyya ta'e ani si ta'e, yoo namummaa dhugaan qabaattee gootummaa qabaatte obboleettiiti. Tamaam. Bakka magaalaa sanaa keessaa wayi baate eree sa'aadaan mana Maammadillee silaa ni beeyta. Eega mana kiyyaana dhabde maa achittuu natti hin dhufirree eega waan na godhuu barbaaddee mana kiyyaana dhabde. Sinirraan fokkatu yaa woo kijibni hagana gahu. Astaghfirullah al-aziim innahu minnaa lillahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Ani wallaahi billaahi tallaahi obboleeyyan tiyya intalti tun tanuma akkamillee warri jettanii na taazabdan jazaa rabbi isinii haa kafalu isin guutuuf. Warroonni ani badduudha jettanii narraa haasa'uu jirtan guutuu rabbiin jazaa isinii haa kafalu. Du'aayin isinii godha irraa. Tamaam. Mucaan kun ofii isaatii na tuttuqee na tuttuqee na tuttuqee na dhiisa na dhiisa na dhiisa lafa jalaan kadhadhee miidiyaa irra kadhadhee na dhiisa jee dadhabeeti bakka tana ga'e Sa'id. Har'as yoo taate Sa'id wallaahi namni takka bakka sanii isa gabbaasuu hin danda'u yoo anumaa tana taate malee. Hin asfaraarra'inaa warra kijiba fandaa jala deddeemee tumu kanatu warra fandaa tumu kanatu Sa'id bakka tana geesse awwalallee. Warroonni hayzok Sa'id sii jira Sa'id maali Sa'id akkan ammallee yoo Sa'iditti waa gajjabeessuu taate malee hattaa haga Abubakariin bahutti yoo Sa'iditti waa gajjabeessitee ofiillee achitti uf dabaluu taate malee faayidaan isin Sa'idii gootan takka hin jirtu walaa jaartii isaati walaa ennayyuu walaa mintiqasirajoo ni beeytan seera biyya wajjin keessa jirru yaa obboleeyyanti leesh fandaa tumtan illaa hagaan tanaazula aniin ol kee ol seensiste sun tanaazula irraa ta'utti Sa'idii miti abbaa feete yoo taate gabba'uu hin danda'u. Akkam gootanii gabbaasuu deemtan? Bahee ulaa irraa jira. Dhaamsaan isinii dhaamuu barbaada. Har'as borus anillee hin fedhu miidhama isaa Sa'id. Na aarse garuu namni tokko kalafee namaa cabse kalafee namaa cabse. Isinitti dhagahamuu dhabeeti hiisisaan an Sa'idiin hiisise akkamiin namatti dhagahame akkanatti. Maal hanga lubbuu na haa baasu haa eegu taa'ee dhalaadha jee haga inni lubbuu na baasu taa'ee eeguu qaba. Way badaa. Ajaa'iba wallaahi lazii. Anni wallaahi akkam akka namni yaadu na dhibee wallaahi lazii. Nuti Oromoon waan akkanaatti duuba nu deebisee hagamma. Yaada akkanaa kana duuba nu deebise. Yaada namiifuu osoo hin galin namuu ol ka'eetumaan nama yakkamaa deeggaru. Nama osoo afaaniin fandaa tumee akka dhalaatitti achirratti ol ba'ee natti dhaadatee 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 gobii nama lama ta'anii kadhayanii isaan harka kiyyana cabsan isinitti hin dhagayamin hayaat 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 awwaasin jechuun fedha. Gizeen siin jedhe immoo ni beeytatu. Siin jechuu illee hin fedhu fandaa tumuu illee hin fedhu yoo barbaade siif hin dhufa. Yoo barbaade naa koottu habiibti tiyya. Tamaam wal beeyna nuyi maaliif akkana dachii guunnee akkana albaana. Anaa miti ta albaatu habiibti tiyya anaa miti baalageen baalageen sii of kabaji. Tamaam na beeytaan sa'aadaa waan an ta'e na beeytaa yaad. Amata dheeraa wajji turre. Habiibti maal akka uummanni haasoo sana haasa'uu feetee na fakkaatte akka harakaata goggootee akkas taatee akkas taatee sa'aadaan akka maal si bitee sa'id maal keeti sa'id sadii irraa maal qabdati maaluma gootaa ammoo dubbiin tun dubbii jaarsaa jaartii irraa kaate inni nuu dubbii bakka hin taane seenee dubbii isaatii salphate isinummaan maal keessaa dalagattan dubbii jaarsaa jaartii keessaa jala deemaan kijibduun walin nama diruu malee addaan nama oofuu hin beekne maal keessaa qabdan dubbii tana keessaa. Abubakar obboleessa keetiin Sa'iid obboleessa keetiin walitti dhiyaattan maal haasa'uu si barbaachise akkasitti harakaata goote. Dhugaa jaarsi kee irra si gorsu sanirra maa hin deemin. Karaa jaar leesh nama ammoo gabbaatanii arrabsitan nama guddaadha namni kun. Nama isinirra jiru keessa isaani beektaa? Maalii isaa beektaa yaa? Sitti dhufee namni haasayaa jira jechuuf gabbaatee hin haasayin obboleettii rabbi. Tamaam. Tartiibaan kabajaan haasoyte Nuuriyaan akka gaafa duraa sanitti hin haasofne garteemi. Nuuriyaa abiititti yoo dhimma narraa qabaatte ammas sumaan jechuu ta'a. Waan afaan xaaxxaa xaaxxaa warra si waliin jedhu waliin xaaxxaatiin jedhiniiti gadi deebi'i kabajaan ulfinnaan akka seera aadaatitti Badii jaarsa kee natti balleesse. Maanguddoo as baasi murtii isatti naa murteessisiisiiti. Jaarsa kiyya gannaa baasi sa'aadaa obboleettiti. Akka ati naan jette garaa na nyaatte. Rabbiin sodaattu sa'aadaa naan jette. Rabbi sodaachuu dhabeetii miti. Rabbi sodaadhee namallee sodaadhee Oromollee sodaadhee. Hanga ammaa baatii takka guutuu jaarsi kee jaarsi kiyyuuf jala kaa'ee na arrabsu jira. Ni beekta Nuuriyaa si bira ta'anii ta'an arrabsu jira. Obboleessa dhiiraa wajjin hin dhalanne naan jette obboleessa dhiiraatii wajji dhaladhe. Obboleessa dhiiraatii wajji dhaladhe obboleessi kiyya ka dhiiraa gabbayee dhalatti hin dhaadatu gabbayee dhalaan arrabsu gabbayee dhalaan tumu. Atuu osoo nama silaa dhalaaf quuqamu taate, osoo nama silaa nyaataa dhugaatii namaa beektu taateeti leesh safuu akkanaa dalaydee ilmoo ittiin nagalta ilmoo qabda. Ilma qabaa leesh ilma ittiin nagalta. Safuudha wanni ati dalagaa jirtu kun isiin tun dhalaadha. Maan jedhini obboleeyyan kiyya awwallaahi warri natti roorrisu jirtan qaataan obsa qaataan obsa qaataan obsa tokkoo keessanii isin hin saamu.